Rabbi nurraa jijjiirasi. Jiruun akkuma jijjiirti jiruuni. Rabbummaa nurraa jijjiirume. As keessa jiraachaatuma lubbuun teenya hajjii fa'aa hawwiti. Rabbatuma jijjiir jannataan numa feena ammumma duun feena. Waan faayidaa nuun qabne washeena jaartiisaatiif jalan nafeeyne ilmaan qaraasifne. Washeena jaartiisaatiif jalan nafeeyne ilmaan qaraasifne. Gowwa akka horiidha hayyaanne mataanii ooruu warra sheekaa haqaa fi mirqaanii. Yaa gowwa akka loonii ilmaan warra sheekaa galanna mirkaanii. Yaa gowwa akka loonii ilmaan warra sheekaa galanna mirkaanii. Haajamaanis waan jiru ni dhabame. Haajamaan akka dur waan jiru. Yaa sayyidii abbiyyoo keessa nadraa watarii rabbumaa sii godhe qottoo baqarii ansinimuu waan garterraa faxarii jedhe namtichi gaafa kaan. Yaa sayyidii abbiyyoo keessa nadraa watarii rabbumaa sii godhe qottuu baqarii ansinimuu waan garterraa faxarii ansinimuu waan garterraa faxarii. Ee gurbaan gaafa kaanii tokko maal majjira dhiira. Aananis dhabame irra. Bishaan malee. Maaluma ziyaaraan irra kara mootte. Irra ka'een firraa deema. Bultee waan nyaadhu. Toohidaa biyya seene jaadhii uummanni baree nu jalatti. Maalumaaf malama maaluma falle. Ijoolleen ammaan tanaa ijoolleen kitaaba adii tun ajaa'iba fidde. Dhagaan naman dhiiftu. Harkaan naman dhiiftu. Hadiisaa quraanni akkana hin jenne jaa yoonii fi qodhaadha jenne. Mucaan tokko eessi jira dhiiru? Eessi jira dhiiru mucaan sun Abdulla. Abu Abdulla. Abdulla hin jiru. Bakar. Boo Bakar. Bakar. Kottu kottu. Dhuftee boo? Dhufe. Gartaarra barcaanis hin jirtu. Ee. Bultee malee hin jirtu afaan hin kaanne araaraa qaaxiraan bule. Ee. Siin ergatti gadhiifteeti. Aa. Gurbaa nama kadhichiisu tokko ni beektaami. Ee. Kadhiyoo baddee ajajee mana isaan nu yaame. Ee. Dhayxee Aa. waan inni itti jiruu fi Aa. waan inni jechuu jiru Aa. laaltee dhuftee naa himte. Aa. Waan inni jiruu fi kana hunda Aa. takka takka dhuftee naa himte. Aa. Nama jedhu koo fiigi. Dubbiin jabaatte barana qodaanii sin. Laalee boo. Laale. Kadhachi jira. Maal jedha? Jaartii faa rabbi naa kan jee kadhachi jira. Rizqii faa mana bareedaa faa hajjii faadhaan dhaqa jee kadhachi jira. Kanuma faadha kadhachi jira. Beeytaami bakka. Hin beekee. Akki taatu. Haa. Inni nu waa sadii wal gubba guureeti. Haa. Akka malee na godhaa oola. Haa. Hogguu wajjii aanaati. Haa. Hogguu dhayne. Haa. Hogguu inni waa sadii wal gubbaa kaaye. Haa. Yoo ta jalaa tuqe Haa. miila ifooyta. Haa. Yoo ta gubbaa tuqe Haa. mata ifooyta. Haa. Yoo ta walakkaa tuqe Haa. mudhii ifooyta. Haa. Yoo ta gubbaa tuqe Haa. mataadha ifooyta. Haa. Akkasittiin beekee himaaf jechuudha. Haa. Yoo ta jidduu tuqe Haa. mudhii ifooyta. Haa. Yoo ta jalaa tuqe Haa. miila. Miila ifaa. Akkas yoo akkas hin ta'in Hmm. hin galaafatini. Haa. Sun namtichi namaas hin dhiisu. Haa. Akkasin naa himta. Haa. Sii galeemma Naa galee. mee akkamiin jedhe? Yoo kan jalaa tuqe miilii fooyte. Naa yoo ka jidduu Bakka mudhiirii fooyte. ka gubbaa'u Matee fooyte. akkana hin dagatin. Hin dagaddu. Kainuma. Dhaabbiirraa jijjiirati. Jiruun akkuma jijjiirti jiruuni. Rabbummaan irraa jijjiirume. As keessa jiraachaatuma lubbuun teenya hajjii fa'aa hawwiti. Dhaabbatuma jijjiir jannataan numa feena ammoo maduun feenu jaachuun numa feena qabeenyi hin jiru. Yeroo akkamitti wal qixxeeffachuu danda'a jireenya kana. Sheekha ija biraan deeme yookaan ammoo yaa Rabbi sheekha tokko asin naaf yaa Rabbi Allah. Ka furmaata naa laatu waan cinqii na dibde sanarra ka furmaata naa laatu yaa Rabbi naa fidi sheekha. Yaa Rabbi ol naa dhaqi gaa sheekha. Aboo gaddana. Oh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seennu. Ee ni dandeessan. Eegi salaamtaa inni ulee dhadhoine hayyama nu gootanii seenu. Ee mee seeni ati du'aa tiyyaa ta'uu deema fakkaatti. Akka du'aa jirtan beeyneetuma kaane hiddaan nu sossooftanii. Beeynee ogaa jettu beekuu ta'e isan na dhageessee miti an du'aa duriin irraa hin jira. Ee. Ol kuti ositti laa. Aya. Yaa abu warra du'aa hin tiyya taatee dhiisi. Taatee bar taatee. Sheekni guyyoon akkuma laalu kana ta'e. Nagaami. Akkamme. Fayyaa. Naga kamme. Nagaa. Fayya kamme. Naga kamme. Taa'i taa'i. Dhiisi. Jettee. Sillee dhugachuun akka ummaani. Amaan. Booddeeteetti si na dhungachiisa. Akkasiimi. Ee waan ati dhuftee laaleetti si Asi wajjin ta'a. Seeni mucaa. Seeni seeni. Taa'i. Mucaa kaadimaa tokko asi dhufte. Waardiyyateeti. Kaa mucaan kaadima. Gettee gettee. Asumaan taa'e tere. Taa'i taa'i. Asumaan hin ta'a. Tolfattee taa'i taa'i. Tolfattee taa'i. Aboo bootaan tun teenna fakkaatti. Tolfattee taa'i asumaan taa'ani. Jetteere. Bakka kanaallee waa takkaa taa'ee hin beeku. Taa'i mee. Taa'i hin jiru. Aya aya. Rabbi si haa kaasu taa'i. Irra natti tolchuu deema. Taa'i. Aya. Akkami duuba fayyuma qabdan gaa? Annaqee wallaahi eenyu sin jaan? Ani. Ani gaa kunoo maqaan kiyyaas. Kadiir naan jaanii bar. Ah. Kabiir Kadiir moo Sheekh Kadiir? Maqaan kiyyanumaa Kabiir Kadiirii bar. Kabiir Kadiir. Bala buqqis bakka. Balaa ni buqqaafte jechuudha. Hiddaan lafa. Uumaan jechuudha jiruudha dhuftee. Hidda kaan amma sheexaan dhufuuf yaaniin. Sheexaana dif godhe jechuudha. Sheexaan dhufuuf jechuudha. Cinqina naasa'u jiru takka wedha keessee dhiirota. Takka takkattiin si gagguuraan jedhe. Oduu Ati mala lamman amma ati nama hajjii godhuu fedhu tokko. Jirti moo hin jirti? Ni uummati jirti odumaa isin dhufin jechuudha. Barri xiqqollee taatu waa nu bira numa jiranii bara. Ati imma laal nama hajjii godhuu fedhu tokko. Beekama. Nama akkasuma wajjii waa keeshaa dhabe tokko hajjii godhuu ni feetaa beektaa? Hayyee. Akkasitti gaa maali gaa akkuma siin jenne taata. Ati gurra tokkuma qabdu moo lama qabdi? Gurra? Gurraan Kan inni argu kana malee ni qabdaa? Gurra kana malee an duuba kana mee ilaalu? Bawwaan hin jeefi jira. Osoo ati waliin seenii wanni naasa'u jiru. Guma ati eega gattee siyaasa itti kanaaba. Gurra niin qaba. Hayyee. Gurra amma yoo naa laalte narraan gartu kabiraatiin qaba. Ani nin beekaa bara. Nin beeka waan ati amma itti jirtu. Nin beekaa ta'e sana akkamitti nama beekuu danda'a? Boodarraa Beekuu dandeessa amma dura ta'e lakkaaweetiin sitti addeebi amma hajjii godhuun ni feeta. Manni kunis akkana jira kabiraa ijaarrattee tolfattee. Fooqii faa jijjiiruu feetanumaa magaalaa Adaamaa fi irra guddaa Finfinnee faa feeta. Amma niyaati ija takkaa fi lama bira geessee ammaa ta'u. Ee ammaan niyaan ta'e fuudhaa suni feeta. Ah yaa boo masitti. Akkasiimi. Jireenya wal qixxaatini malee. Jiree tanaatu beekta akkanatti. Yaa boo silaa numa fedhume. Jiruun tun karaa wal qaccaatee beekta. Jireenya lollochee. Ee jiree jiruu tanaatu akkas ta'e. Silaa numa fedha haa amma isa biraa mee waan agartee ni qabda. Waa hedduudha bar waa teessantu waa takkaa lamaa miti. Akkasitti teessantuun hundinuma bira jirti galmeeni. Yoo amma ishee kabiira bakka waa hunda furmaataniif jechuu waan kiyyaaf. Tana waa takka yaadin hin jee. Tana iddaan lafaa kaaf naa homaa yaadin. Naayyee taate. Wooma godhi sin jenne taata. Akkasi nuti ni beeynaan jee. Naayyee beekumsa kee kana madaaluun qaba gaa. Beekumsa keenya ni madaaltaa suuta nurraa deemsin jechaatuma. Anillee hin beeku gaa. Beekumsa illee hedduun qabu. Nama waan beeyne kana daffaruu fi kana takkaan gaa. Laalammaasis. Nama waa beeku kana hedduu ittiin jarjaranii beekta. Waan hin jeefi jira ba. Suutuma nurraa laal suutuma nurraa deemtan. Dhaa keessa sheekotiin garii amala sitti sitti hima. Yaa sattar. Beekumsaan qaba jetteetuma sikki jibdii beekta. Yaa boo nuti sanillee waan qabnu. Ee qabdaa mi'aati fi beeku. Suuta nurraa deema rakkoo keessaan baane nu naqina. Ayyaa. Akkasitti. Rabbi si alaafisu gaa dhuftee leenca harka dhuftee. Amma olii teessan bar furmaata argatte. Argee akkatti inshallah. Yoo jallina akkana gateetii mancaa kana ta'uu baate beekumsi keetiis. Kanaan baana la. Mancaa jetteetuma kanaan deemta amma. Bar shenxaan dhufuqi. Shintiibeetii teetuu muraareemu. Sheexaan dhufuqiin jelaal. Haali gootaani. Balaa ta'e gamana dheetemaan gama sareela. Tuujiitti. Tuujiitu jirre malee as tuujiin ni darbita. Niin qotaaf bishaan niin dirgim. Egaa. Bishaan inni baafta? Waa tan ati barbaaddeen jelaal bishaan mana kana faa keessa bishaanumarra ijaarte mana. Bakki tun gammoojjii gaa waan ajaa'ibaa. Bakka tana gaa bishaanumarra ijaarte gam. Bishaan irratti ijaare. Wanni kun faa namuma mul'atee bar. Bakka sana bishaan irra mana ijaare. Aboo ati bar mana ni ijaartee mi bishaan gubba ijaarte bar. Mana bishaan gubba ijaarte. Illee gammoojjii bishaan irratti ijaare. Mana bishaan gubba ijaarte laal. Faranjiin uummata dura mana bishaan irratti ijaare meemmaa. Aboo ati kamna bishaan irra ijaaree baantaa mi riskiin si bira bashaqii bar. Maallaqa ammaarumaaf teessa. Haati manaatiis gaa dhufuuf teessi beektaa kara jirti. Haati manaa ogaa Kara jirti saboo atis bar yaa bar mommoo corroqoo jaaniin laal diimtuu qajeeltu bar yaa boo. Ati ni qabdee aboo haadhuma manaa kana. Afachoo gaasa harkumaaf jirta amma. Namni haadha manaa akka ta'e gabbata akka ta'e jiji. Aboo maal bar amma teetii dhumteen jecha teetii furmaata argatte. Mashaallah. Amma booda gara addaa dura. Gara adda addaa yoo Hulaalleen cufatanii siin jedhe. Yoo nu hulaala cufachuu baadhee jaartiin seentii jechuudha. Waraabessi asii yuusuu malee mana hin seenu. Rabbi alaafisu gaa. Tana amma hunda afaan waraabeessaas afaan sirraatti goona. Feetu beeyladaati alatti hiitus. Yoo beeyladaan ta'e baddee waraabee bineensaan nyaataaf kanaafis irra suduudumaan nu dhuftanii jedhe. Hadiraan keenya akkam akka karaarra ta'a beekta. Hadira qabdanidha. Hadira qabna hadiraan keenya akkam akka karaarra ta'a hadiraan keenya guddaa beekama. Arri du'aan itti taatee dhiisi. Hadiraa Du'aa makkaa irraa tun gad. Aboo ati arra teebat xumuramteen jedhe. Meemmaan sana. Ayyee. Qormaata tokko si dhiyeessa. Yaa aboo Beekumsa qormaata. kana madaaluuf jeetiin qormaata si dhiyeessa. Yookaan imaamaa sana fuulatti hidhachuu akka jikaa waan inni hojjedhu boodinaa himuudhaaf. Aboo sheexaan dhufu kun anumaaf deema jedhe. Tafishee an bar an laal beekumsa hin qabu nama beekumsa hin qabne kan gurguree kun sitti. Mee fuulatti hidhi yookaan gachiisi nasa. Si madaaluuf. Mee akkamitti keessan hoo ibsaa gaa? Asiin olaal as kaadhee hin jira meeshaa kiyyaa. Ayyee meeshaa madaafa nun dhoowwudhaamu. Lakki. Nuti malee. Isuma kana irratti si madaalees gasiisa. Nama daalta? Yaa aboo gaara jabduu seenee boo arraba. Bakka waa laaltu isin jetteemi. Aboo bar. Waan laalan san. Yaa aboo bar yaa mucaatiin ijoollammatte malee waa hedduun nu bira jira bar. Waan beeknu nutiin kun waan qabnu numa qabna. Ni ijoollummatte malee. Silaa waa kan nu jalan qoqqottu abbaan keefaan akaakoon keefaan. Ni beekan akkoon teefaan silaa. Luka kaas irraa dhiguun dhaban isaan. Aboo isaan dhiisi gaa dhiqanii dhuganii. Isaan dhiqanii dhuganii. Ni ijoollummatte malee numa beekta. Maan beekan. Laan nutti hin jarjarini. Tee booddi milkiidha. Milki inshallah. Nutti hin jarjarini. Amma akkam si goone etteme. Amma laa. Laa gumaan an dalagu koo harka kiyyaa waan an dalagu. Ah yaa ilma kiyya gaa. Naaf himta jechuudha. Yaa ilma kiyya utaan. Amma laafu gaa ilmummaa irraa alaa itti bahi ilmummaa lafa nuu qabi. Natti hin jarjarina. Booda irra. Ayyee. Beekumsa ni qabaa jeetiin ichi booda hajaa dhiyeessitti himachuu danda'a. Amma akkam naa ta'e etteme. Amma laa. Asirra kaadhee CD kiyya meeshaalee elektirooniitiin dhufne. Keessaayin taphadha. Taphachuu maal ta'a? Inni reediyoon. Reediyoona. Kabiira isin hin jenne. Ee. Maal wanti ati taphatture? Aboo daan kabiirri daansiin taphatu haa dhiiba. Ni taphattanillee isin durattis akka akka dhageenyetti. Ee xiqqoo waan qabnu numa qabna. Ee rasul daadii suufaas akka geessanii. Ee jaa'ee bara akkasii bare. Inni akkasitti gaa Ayyee. akkasitti itti ilaallaa waan inni siin jedhe hin kaan siin jedhe. Aboo arra biyyuma akkam rabbi nu fide boo kun kabiraatti dhuma akkamiin nu qabe. Mee maal jettan waan jettan tanarra nu deebi'a akkam taane jette. Akkana ta'u akkana ta'u jee taateen maali? Akkam naa ta'e jette manni hin Achi garagali nurraa. Fuulaan achi garagala. Achi garagali. Walloo waa jabduu nu qabdee arra. Waan nan dhayinga. Uffadhu ni rafa. Laa. Ansoolaallee kan uummata Mahammad hin qabdu kan warra gammoojjii qabda. Akka taatu naa himte malee beektaa na dhiba yaa ilma kiyya. Ichi garagalteetuma. Akka taatu waan kana akkam gootame. Lakkii gaa. Mee akka Bakka waa goote. laaltu jechuun waan akka reefu du'aayitii jettanii godhu jiru san takka takka naa odeessite san. Sanii si madaalu jiraaba. Aboo haa itti uffadhu. Aboo irraa kaaliqumaan nutti ajaje akkana jenna. Hayyee ma garagalaa. Garagaluu dandeessamma. Hirriibaan na qabe. Hirribni si qabuun dhuman taane laa beekumsaa si harkaa dhume amma niin jahaane. Garagali. Maal jettame? Ijoo kana kamiin tuqe? Kamiin tuqe? Reediyoon kana keessa. Harki kiyya kaa tuqe naa himi. Bakka walaatu miti. Ee. Yookaan immoo funyaan si qabeetti nama daddarbaan. Reediyoon atu ite kana keessa. Yaa kaaliqa keenya gaa. Waa sitti hin tolle bararra. Yaa rabbi nu sattari gaa sattaraan sumaa nama sattara takkattiisi. Bartuun nu bira salphaadhaan jettan siifin hima amma reediyoon ati tuyite kajalaati. Hayyee gaamma. Kajalaa tuyite. Beekumsi kee 50% hir'atee jira. Laala guxuyitummaasis. Asiin nu tuqaa malee asiin hin tuqinaa nu mul'atu beekta. Isinii mul'isuu wanni hin barbaanneef jira bee isinii madaalu jira. Laal akkana nu tuyitani. Sanatti sasanii ati nan gorsitu. Ee akkas gootani. Kan inni tuqe bee amma kan. Ee kajalaa tuyitani. Kajalaatiin tuqe. Ee kajalaa tuyitan. Yaa Rabbi jaalaa feetu bakka waa itti nyaatullee waan irraa nama hayyuudha laala. Ati laal xiqqoo nu biraa waan dhabamanii beekta. Ijoolluma sana bira keessa waa jiranii jalta xixiqqaa waa harka jette Oromooni. Ee ati hujuun ittuma geessa. Amma meerra deebi'aa kan tuyitan kana nu tuqa. Oduu ati gattu moo? Laal ni akka reefuu isinii taana. Akkan nu tuqa laal akka gartee garrutti akkan nu tuqa. Keessummaadha gaa akka ati jette numaan abdii keetiin numaan godha. Akkasin nu tuqa mee takka isiniif rafna gaa. Amma booda isin daffaraayyoo. Aboo jabdumaan nu qabee. Amma ol ka'uu dandeessa. Amma asii dhufu hin deemtu fakkaatti. Maaltu sirraa hir'ate? Xuyixaniimi. Xuyixanii. Eegi xuyitan rabbi nu haa sattaru. Badduruu nu seente. Amma seente? Seente. Akka dhala sheekha jechuun. Seente amma nu seente. Ha gubbaa kana xuyitan. Nice, good, very nice, thank you. Sin arrabsine immoo Akkanaami. Ingiliffaatiin Bari waa. galatoomi siin jee malee sin arrabsine. Ee akkana laal. Kafalaan firraa eegu jira. Ah, nice, hoggaan Akkasii siin jiru. Akkanatti dha'uuf osoo hin taane. Laal ijoollee gadi jirjira. Jirjiraa fi miti. Akkasii Madaalee. mi? Amma galatoomi. Haajaa tiyyeetitti ifadhu. Amma kabiraatti dabaluu dandeessa. Kabiraatti dabaluu dandeessa. Feetu kawlakkaa kana tuqi. Qormaata biraatiin si dhiyeessuu ni Ee danda'ama. feetu kajalaa kana tuqi sadeen gaffixuu dandeessa. Numaa tana bara amma duruu nuu seentee. Nuu seentee bara horiyaa dhufanii nutti himani. Ee amma numaa itti nuu dabaluu dandeessa nuu kabiraatis. Siidiyoo wantoota akkana nan laachuu. Akkasiimi. Ee oggunuu xuyitan gaa akkamattu kaati. Akkasiin nu Akkasiin mul'ata. akkasitti ijjatee walakka. Akkana laala akkana. Akkana. Filima warra Akkan akkasi jechuudha. Akkasi. Bara amma nuu seentee bar mee tuqaa gaa. Tuqaa sadee yoo fixxan bargaanii bartan dubbii isiniif galtii barteessan ajaa maqbuuli. Mee tuqaa dafaa dafaa. Amma bakka du'aayitii ijaatii fi bakka viidiyoo harkuu sanatti illee xiqqishoo ati qalbii biyya keessatti beekumsa ni qabdaan keessan na keessa numa dhufe. Ta'eetuma immoo haaya mee maal. Uyitee? Ee tuqee mee olji. Uyitee? Ee tuqee. Hayyama goote? Ee siyaa tuquu tuqee olji. Maal jettan? Maal jettani? Eessa kamiin tuqe mee isa kana keessa? Kamiin tuqe? Gaafa uummanni dhibaa egaa amma nurra. Boo jarjaraa dafa. Kami uummanni ati hojii jirtu hunda? Boo uummanni uummatuma tokko dhibaanii kam? Sitti himani? Dhibaan. Dhiiroo maali? Ni isaanumaa shawwatu hin dhabu baran. Aboo isaanumaa shawwatu hin dhabdu. Yaaboo gaarabbumaan si yaadee. Hin xuyinumaa wayii kam? Hudduuttiin sirra taasaa akka maamantaa kana yoo ati waan kan himuu baate. Hin xuyinumaa wayii kam? Hin xuyine? Waan kana hin beektu waan hin beektu waan hin beektu. Aboo uummanni nurraa dhibaa egaa uummata. Hin xuyine aan harka kiyyaan hin tuqeeni. Uummanni maa nurraa dhibaa? Ammaas carraa 45% barumsi kee irratti jira na biratti. Maaluma yeroo rakkoon sun Achi garagalee. Mee takka Siifafee jiran maati. Mee tuqaa Carraa kana keessatti yoo carraan kee gubate. Tuqaa gaa isin tuntuqini rakkoon teessan amma malee waa teenyaa miti. Teessan maa meeqa rakkoo? Teessanii Teessan. Afaan mimmeeffachuu duraan baratan. Mee tuqaa duubaan nuu tuqaa akka jenne sanitti. Dubaannee as ilaalta jalaan. Tuqaa. Ammaas ol jechuu dandeenya. Tuuxanii bara akka tuuxanuu ni beekna. Hojii baqaa. Kan tuuxan gaa. Allahu alamji. Boo kun uummanni dhibaa egaa jirri. Ammaas moo? Dhiisi amma gaati gasuma irratti jira bakka beekumsa irratti na biratti. Duraan karoora kiyya duraan. Tuuxan. Walakkaa kana tuuxanii qaba. Sorry. Sorry. Sirrumaa mi? Define. Tuuxan. Lakki. Kan inni tuqee hin himne maal. Abadan hin tuuxinumaa. Marra duraa qoftiidha. Xiqqishoo siirra dhufte malee. Marra sana si harkaa wal nyaatte. Aboo barjaraa akkanatti gufate. Akka abaluu keenya baanu lakkoofsa 6 9 si fakkaate. Yoo osoo akkas ta'uu baatte. Kan hin tuqe kana himuu dandeenya. Mee tuqaa amma tuqaa mee. Bakka waa laaltu hin jenne. Amma wanni tunuu 3 beekta. Mee amma 2 mi? 3ffaa tuqaa mee. Uummanni ni dhamee fakkaatti har'a. Ni dhame yoo tuuxan nu himuu qaban yoo tuqin himuu qabanii beekta. Nu himuu qabanii. Kanuuf himanii mi hoggisuma horiyaa dhufanii ba. Edaa waan beektu waan qabdu nama hirkata aadateetiif. Hayya akkamma dhuftee manuu seentii ba. Yeroo akkuma seentu. Akkamma dhuftee seentii la. Niitoorkii jaanii. Hayya akkana saboo ati bar ati namni beeku waan uumaa hundi ibsu mee tuqe yaaboo. Tuqe. Taatee. Alamaa tuqeetumaan jira. Tuqee? Kana booda. Kajalaa tuqxanii kam? Laalladhu laalloo lafi. Kajalaa tuqxan kajalaa. Ana ammaan tana xiqqishoo ol sii dabalamee jira. Bar waan qabnu numa qabnaa bar. Xiqqishoo rakkoo teeknikaa jira malee waan qabdu numa qabda. Akkana laa. Xiqqoo akkasii waan qabnu numa qabna. Amma gaa sirraa illee sitti illee dheeradde. Sirraa hin gabaabsa. Amma hajaa sitti himatta. Hajaa teessanii himachuu dandeessanii? Hajaa amma na furuu dandeessa moo? Sittiin dhufa bakka ati jirtu. Hajaa tiyya bakkumaan jiru na dhuftaa kam. Asitti na bira dibbochee waa lallaaluuf naan dandeessu. Asinniin dhibaaya. Laal gaa isiniif xiqqishoo gaa harkaan deemuun gaarii beekta. Harkaan akkanatti akkanammoo. Harkaan deemu tana ogguun taa'i tanaa miti. Taa'i harkaan deemu tana. Harkaan deemuu gaarii beekta. Amma addunyaan harkaan deemuu eegalte. Horiin faana reettiin faana hoolaan faana amma wanti. Amma harkasitti fakkaatin baabur qabanii akka yaammalee harkaan deemuun saniin. Biitimmaa harkumaan yaa'uu eegalte. Harkaan yaa'uu gaa'e. Harkaan yaa'uu ogguun jiru. Xiyyaara kana faayyaatii ganda keessa sanii. Ati amma keessi jiidhaadha. Jiidhaadha bishaan hin dhayne. Keessi jiidhaa miti. Jiidhaan gogoga. Aboo si waa siin galle mallee alma qiyya. Egaa afaan nuti beeknu Oromooti beekta. Harkaan gabaabbatini. Ganda ati quncaasisan keessatti afaan akkanaa kana beekama. Aanne bara akkama nyaararraa nama beekani. Isin haa beeksisu. Mee naa himi gaafu. Harka gabaabbattanii dhiiroo isin. Laa. Dheeraadha. Dheeraadha. Malee. Yoo akka Oromoon qabne malee. Nuun dhaqqaba gaame. Nuun dhaqqaba harka. Nuun dhaqqabaadha. Yoo gabaabbachuu baattanii. Nuun mataa keetti irraa hin dhufaa'u. Aboo dhiiroo duruu waa keessanii keessa. Maal ta'a akka ati jirtu naa galutti hin jiru bara. Dhiisi. Imaama teetiif. Akkami beektan dhiiru? Imaama teetii dhiisi tun beechaan gurgumuus fakkaatti. Imaama jettee sanaan deemta. Amma nu gaggeessuu dandeessanii. Sittiin dhufa moo? As dhibooti. Laal amma. Amma ni beeknaa gartanii mi? Amma harka jiidhaadhaan nu dubbisaa. Harka jiidhaadhaan? Akkanatti bishaan. Bishaan fuula nu naqina. Miti bishaanii miti. Fuula si naqu osoo hin taane. Harka jiidhaan na dubbisi jennaan. An amma du'aayii faadha. Karaa gammoojjii sanitti dhukkee fi curiinis beechaa nama gooti. Yoo harka jiifadhee si dubbise curiin sirraa xiqqisho qulqullinni dhufe jeetiin harka jiifadhee si dubbisuu fayyaba. Waasanii sin baannu yaa ilma kiyyaatiin mana nama milkii fedhuumi. Milkaa urraa qabdaami. Beekama. Amma waa xiqqishoo miiraa waan si harka jira. Nuulii nu godhi. Libaana taas. Harkaan deemu ogguun jiru tanaan baanaa bara. Bar waa harkaan deemu ogguun jiru miila ol dachaas hin jenne. Eessaa dhufte mee duraati? Bakki irraa dhufne. Aboo bakki irraa dhufnes bakkuma. Kadiir siin jaanii? Kabiir Kadiir moo si'a? Kadiir isaa Kadiirumaa bar inni. Eessataa dhufe? Kun Kadiirumaa bar. Kadiirumaa bar. Kadiiruma. Bakka irraa dhufee sin gaafatanii. Mucaas Kadiir siin jaanis numa ta'a. Eessataa? Bakka irraa dhufee isin gaafatanii jalan qoqqotanii beektan. Yeroon jaabarcaa ol seenteetiin si daffaruu ni adde. Bakka irraa dhufe gaafatanii. Dhiifama Inni ni deebi'a beekta. Ni deebi'a. Ni dhufa yoo amma hajaa ta'e ni dhufaami. Arbaa fi jimmata naa kootu. Amma dhufaami. Guyyaan kun filatamaan akka ta'e ni beekna. Kun guyyaan keenya guyyaa keessa akkana laa. Guyyaa keessa. Akkana. Bakka guyyaa sanitti argamuu dandeessa. Akkana amma waan keessaa qabu waan keessaa qabdan nuun dhoytanii. Haala daamee har'a guyyaan. Guyyaan haala darra. Ni dhufta gaa'ee. Akkasiimi. Noolii ta deemaatii fi ta deebiitii fi kanna. Atummaanuu galatu. Mee waan isin keessa jira laalaati. Mee afichoo gaanii ilaala. Nuun dubbisaa gaa isin haa milkeessu. Yaa Rabbi gaa. Teessa milkiin zaahirumaa bara salitti ilaala akka beeynus gartanii jirtan. Yaa Rabbi sheeka kaantu naa taasise dhiiroo wanni. Waa takka isin sodaatinaaf duuba isin ciinaaf feetan boorsuma nuqqannaa waan keessa jiru wajji homaa takka rakkoon qabu. Boorsaallee akkuma. Waanuma keessan ma jiranii? Wooma jiraati hojii fida maal keessa inni hir'isina hadiisarra. Noolirraa si haftii duuba reenaaf deebifta. Akkasuma waliin fida. Waan hafanii deebifta. Guyyaa dhufuu isinii deebifna bara nuti amanamoodha bara. Amanamoo. Takka takka maqaa kiyya Mahammad Amiinis naan ni jaan. Mahammad Amiin. Mahammad Amiin naan jaan maqaa kiyya. Amanama. Waraqaan sunilleen. Tamana baankiiti. Lakki. Tamana baankiiti. Sheekh Ahmad duraan naa kanneen. Aboo waraqaa. Chaappaa qabdi laa. Ta sheekaati. Laa. Yoo mana baankiitii fudhu ettee nakannitanii fudhaaf hin jaa. Laa chaappaan gargaarame. Ee chaappaa qabdi. Mee ni dubbisaa beekta. Lakki afaan Oromoo isa bade. Boorsaa nu kenna. Waan dubbisanii isa dhageesse. Ati wanni ati dubbistu. Qarxaasa fa'aadha. Yaa ilma kiyya nu gadhiisi gaa. Deemtee? Jala beekuu deemaa jiru kan ta'e. Mee nu gadhiisi gaa boorsaa si deebinaa beektaa deebineeti arbaa fi akkasitti. Dadisaa bullaan jesi. Milkiin teessan zaahiruma. Kitaaba kiyyallee. Zaahiruma. Walumaan deemtaani. Ni deebinaa. Gaasi daffaree hanga tokko. Ni deebinaa akkasi. Ilmoo abbaarra beeytuun ta'inaadha. Ayyee waraqaan kutamtisa sheekata sheeka kaanitu. Akkasi. Sheekni kun akkanaa barreesse. Sheeka akkana akkanaa si bira dhufuu taa'an naa barreesse. Boorsaa goggogan akkanaasa. Eetumaan amma firraa asii deemee. Oguun kaa ajaa'ibaati. Hidii qeetan irra bini. Barra jaraa dubbachuu jirraa bara. Laal akki jaani. Dafaa kootta jaan hajaan jaraa guutamtuudha. Ustaazni keenya tokko kayye. Kabiira qaxxaasaa jee. Kabalaaniin akkam godhe jee dubbate ustaazni keenya tokko. Akkana jaa. Oduu akkas hin goone. Boorsaan qarshii birrii Itoophiyaatii miti doolaara Ameerikaa qaba. Kaasee buu dandeessan irra. Hayaan jiingaa hayaan lakkoofsa 20 kayin irraa beeknu. Beeytaa warnaa beeytaa. Aboo boorsaan maallaqa dila qabaa wayin akkana se'e ammaan xinaan ka'ee deema yaa rabbiin irratti hin beeksisin. Hajji nichi garagalchee dhaabatti haasoftu nu manjeessa. Amma akki taanu amma fara qalamanitti deebi'anii beeyta. Teessan hajaan dhumte jaa. Dhumte. Dhumte. Waliigalli naa. Dhumte jaani. Akkasii. Maasalaam. Nagayaan tura. Ajaa'ibaati bakka. Ajaa'iba gahe. Kadiiruma ajaa'ibaa irra rabbi Akkasii. Haa bakka mee walumaanuu booddee keessanii ilaala. Akkasii min. Booda keessanii ilaala. Akkana ilaala. Akkasii nu kaasi mucaa mucaanii see akkasii. Nagee hanga hin galinaa nagee hanga. Akkasii teessan akka malee taatanii meeni nagaa akka ta'u isin haa taasisu. Akka malee illee isin godhuu fee nagoonnallee goone isin maan godhe. Uummata akka yaadina wulii mataadhaan onna seenu teessanii feetawwan. Yaa warra du'aayi. Waggaa akkanaan akkana laa lukka ofirraa jedhamu. Way seenii numa seenee irraan tana way osoo arbaa faanaa dhufee meeqam alada dhufe gaayii tanumaafiin xiqqishoo kanatti beekumsa isaa madaalee dhiifama gaayii rabbii hojii sheekichi kunillee natti aaruu hin dhabu. Way boorsaan kiyya sun qarshii keessa afaan kan isaan kaadheen seeme way hundi boorsaa keessa jirti dhiiroo anuma deebi'a yaa rabbi natti deebisu gaa arbaarra walii gallesan yoo boorsaan sun kiyya boorsaa kiyya saniin dhabame ni dhabamsiisaa meesa mancaa dunqooroo akka taataniin udurra raasuun mancaa akka taatan yoo boorsaa kiyya saniin dhaban guma lama. Waan biraa takkaan dhadhageeme kam. Yaa bu'aanummaan akka malee hin eegalte. Yaa jaarsanii rifachiisee boorsaa waa deebisuu hin deemu. Gumatti maallaqa biyya. Ayi wanta tuyyaa asillee walii jedhe. Ayi eessaa waa dhiisa qabee qarxaasaa. Amman fidaan.